Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Amiin. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo hordoftoonni chaayinaalii Dhangaa Lubbuu hundumti keessan bakkaa fi lafa jirtanitti nageenya Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Galanni fi ulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Nagaa kooti. Guyyaa har'aa viidiyoo kana keessatti kan waliin barannu ganama otoo manaa hin bahin kadhannaa kadhatamuu qabu kan jedhudha jechuudha. Kutaawwan kadhannaa keessaati kiristaanni tokko jechuudha ganama lafa hojii gaafa deemu yookiin immoo karaas gaafa deemu egaa dhimmoota adda addaatiif namni manaa hin baa waan ta'eef gaafa manaa bahu kadhannaa kadhachuun nurra jiraatudha jechuudha. Guyyaa har'aa kan waliin ilaallu jechuudha. Kadhannaan kun kadhannaa haadha keenya giftii keenya Durboo Maariyamiiti. Faayidaan kadhannaa kanaa inni guddaan karaan keenya akka nagaa nuuf ta'uuf diinonni keenya daabiloos karaa irratti gufuu kan kaahan kiyyoo kan kiyyeessan boolla kan nuuf qotan sansalata kan diriirsan hundumtuu humni hafuura hamaa daabiloos seexanichi jawwichi bara durii bofa inni jedhame kun akka jireenya keenya hin miineef namoota hamootaa fi jalloota ta'aniitiin jireenyi keenya akka hin gufanneef kan nu gargaaru nagaadhaan baanee akka nagaadhaan gallu balaan konkolaataa akka nu mudanne balaan karaa adda addaatiin uumamaan nurratti raawwatamu dhiibbaaleen adda addaa akka nurratti hin uumamnee fi kan nu oolchuu danda'u humna Waaqayyoo humna hafuura qulqulluu kan of keessaa qabudha jechuudha. Kadhannaa kana akkamitti argachuu dandeenya kan jettan yoo jiraattan immoo barreeffama kadhannaa kanaa karaa toora telegiraamii kootii argachuu ni dandeessu. Dhuma viidiyoo irratti akkamittiin akka achii buufachuu dandeessan isinitti agarsiisa jechuudha. Kallattiidhumaan kadhannaan kun akkamitti kadhatama kan jedhutti haa darbinu jechuudha. Ganama otoo manaa hin bahin kadhannaa kadhatamu. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkotti ni amanna. Amiin. Haadha uumaa keenyaa kan taate yaa giftii Maariyaam eegumsi kee yeroo hundumaa akka nurraa addaan hin baanee fi bakkan adeemutti na faana bu'ii bakkan ani bulu hunduma bultoo kee haa ta'u. Yeroo ani dubbadhutti naaf dubbadhu garaan itti bobba'utti na faana bobba'ii. Daandii adeemsa kootii walqixxeessii anaaf miidhagsii hammeenyaan kan na ilaalu yaada laphee diina kootii bittinneessii marii isa hamaa faffacaasii yaada sammuu isaa keessaa dhoksii arrabni isaa hidhiin isaa akka hin dubbanneefi cufii gadda laphee ana garbicha keetii gaariitti anaaf jijjiirii gammachuudhaan na bohaarsii eegumsa kee anaaf jabeessii. Yaa giftii Maariyaam qorumsa fi dhiphina adda addaa anarraa geessisuu fi kan qopheeffate guyyittii hirruu sana kan ariifatu gargaarsa keetiin na bira gahii anarraa fageessi malee calluma na jalaa hin jedhini callistee nan ilaaliini bakkan dhaabbadhu hunda dhaabbadhu dhiphina hamaa irraa na baraarii dibata hafuura qulqulluu na dibii. Ashaboo waaqummaatiin dubbannaa koo anaaf miidhagsii hunduma biratti kan jaallatame na taasisii. Yaa durbee eebba ilma keetii anarratti roobsii. Kannaan dheekkamuu kannaan mormu hundumaa afaan isaa luugamii arraba isaa didaa taasisii laagaa isaas cufii. Gurra isaa itti duuchii humna isaa dadhabsiisii. Billaa waaqummaa ilma keetiin morma isaa irraa kutii gatii anarratti diriiree kan nu sodaachisu koochoo diina koo daabiloosiin cabsii. Yaa durbee ati dhaadannoo hunda keenyaa eegduu keenya dhahoo weerara guyyaa cabsaa halkanii irraa nu baraarii. Ati riqaa ceesistuu jireenya tiyoo galaana nyaatamne qililleetti kufnee akka hin duuneef nu eegii. Yaa durbee hojii aangoo ajaa'ibaa hojjechuu kan danda'u mootiin addunyaa kanaa si dha'oo na balleessuudhaafi kan diinni murteessu ariifadhuutii qilillee keessa buusii. Na hordofee na oolchuudhaani na miidhuuf kan xiyyeeffatu diina koo ariitiidhaan ija isaa jaamsii harka isaas naaffisii miila isaas gabaabsii. Yaa giftii koo Maariyaam kadhannaa na cubbamaa garbicha keetii simadhuutii gufadhee akka hin kufnee fi utubii na dhaabii
Coba dhiifamaa ilma keetii anarratti firfirsi. Galmee jireenyaa ilma keetii irratti maqaa koo barreessi. Morma diina kootii irraa dhabamsiisi. Yaa giiftii koo Maariyaam, qulqullinaa fi kabaja keetiin lubbuu koo fi namummaa koo naaf qulqulleessi. Humna isaaniin kan na dhiibanii haxxeewwan diinota kootii jalaa na baasi. Du'a dingataa jalaa lubbuu koo naaf dhoksi. Yaa giiftii koo Maariyaami, ati dhaadannoo addunyaa maraati. Foon koo gubanii akka gagaa kan baqsan ibidda fedha foonii anarraa tasgabbeessi. Laphee koo kan waliin dha'uu dambalee obomboleetti jabanaa kana humna kadhannaa keetiin anarraa dhaamsi. Arraba nama jallaa kan dhiigan manca'ee jalaa na dhoksi. Yaa durbee kan natti dhufu kan natti darbatamu dubbii hamaa hundumaa gochoo Mikaa'elii fi Gabreelitiin golboobii jalaa na dhoksi. Uumamaa namaa ta'e hunduma waliin tokkummaa jaalalaa fi nagaa naaf buusi. Otoon hin du'in duraan dursees daandii gaabbii fi qalbii jijjiirrannaa irratti na tiksi. Bakkan dhaquu bakkan ooluu hundumatti na eegi. Nagaadhaan mana kootti na galchi. Addunyaa kana irratti kan naan mormu kan na jibbu lafarraa buqqisii dhabamsiisi. Ilma kee kadhadhuutii cubbuu koo naaf dhiisisi. Yaa giiftii koo Maariyaam, kabaja kee suuraa ulfina keetii dubbachuu kan danda'u eenyu? Waaqayyoo si filateera'oo. Yaa durbee ergamoonni si jaju, suraafelis si galateeffatu. Waaqayyoo isa samii fi lafa kana uume fi iddoo bultootaatti taa'oo. Tajaajilli galataa ajajannaaf faaruun siif ni ta'a. Yaa giiftii koo Maariyaam, uumama hunduma caala baay'ee kan kabajamtedhaoo. Samii irrattis lafa irrattis Waaqayyo fuula duratti akka keetii kan kabajame hin argamne. Bultoo waaqummaa kan taate yaa durbee ganamaa fi galgala siin yeroon itti si hin yaadanne hin jiru. Qaroo yaada kootiinis yeroo ani itti si hin argine hin jiru. Yaa bultoo hafuura qulqulluu kan galateeffatamte dubbii durbummaa keetii arrabni dubbachuu danda'u kami? Yaa obboleettii Tsiraayaariyaami, waa'ee humna qulqullina keetii gurri dhaggeeffachuu danda'u kami? Yaa durbee ati kabaja addunyaa maraati hoo? Kabaja keetii fi olaantummaa kee galata akkamiitiin galateeffachuutu mala? Haa ta'u garuu kabajni kee olaantummaan kee arraba namootatti galateeffatamee dubbatamee kan hin raawwanne waan ta'eef akka nagaa qulqulluu Gabreelitti Waaqayyo biraa kabaja argatteetta'oo. Kennaa fi ayyaanaan kan guutamtee gammadii jedheen si galateeffadhaa. Yaa durbee kabajaan kee fi olaantummaan kan raawwatee guutuu ta'uu isaatiin seexanootaa fi gantoota biratti sodaattamuun siif kenname. Ergamootaa fi qulqulloota biratti immoo jaalatamuun kan si goonfame, Sillaasee biratti kabajamuun kan sitti uffifamedha'oo. Hattummaan jallinaa kan anarratti kaan diinota koo irratti suuraa kee sodaachisaa mul'iste. Diinonni koo akka qilleensaa oofamanii akka aaratti hurkanii abadanii. Akka salphaatti na balleessuu fi kiyyoo isaanii natti kiyyeessaniiroo. Kan kiyyeessan kiyyoo isaaniitti naa qabamanii. Boollaa naaf qotanitti si haa kufanii. Yaa durbee nagaa jaalatamaa ilma keetii anarraa addaan hin bahin. Humni gargaarsa keetii yeroo hundumaa anaa na eegu. Ameen. Yaa abbaa keenya hoo'e. Yaa haadha addunyaa obboleettii ergamootaa kan addunyaa kan bahaa yabala nooyii argamsiistuu araaraa dheekkamsa kan fageessitu gara daandii mootummaa isa samiitti kan nama qajeelchitu dhaadannoo dubqeerroon beela baastuu kaawwala Qorontosii haadha baataawwotaa araarsituu cubbamootaa warra qofaa ta'an kan sassaabdu addeessaa halkanii bakkalcha obboroo duumessa Eeliyaasii galma Daawwitii yaa ilkaa arbaa yaa gonfoo Salamoon gugee kan siin jedhu fixeensa qulqulleessitu miidhagsituu abaaboo jannataa muuda kan hin qabne durba qulqulleettii dhaadannoo Elsaabeetii gonfoo warqee gonfoo hinquu kan ishee galateeffannu araarsituu Waaqayyoo fi namaa kadhannaa namaa gara Waaqayyootti
Araara Waaqayyoo irraa gara namaatti kan deddeebistu riqaa jireenyaa Yaaqoob arge. Ergamoota gara keenyatti kan gadi buustu ilmaan namaa kan ol baaftu teessoo Waaqayyoo kan taate yaa haadha keenyaa qulqulluu qulqulleettii kan taate yaa haadha koo akka balleessaa kootti otoo hin taane akka arjummaa ilma keetti ati na araarsi. Yaa haadha koo durboo Maariyaam jaalatamaa ilma kee wajjin gara laphee kootti seeni. Yaa haadha koo durboo Maariyaam waadaa siif galame wajjin gara laphee kootti seeni. Yaa haadha koo durboo Maariyaam wareegamtootaa fi toloota wajjin raajota wajjin gara laphee kootti seeni. Yaa haadha koo durboo Maariyaam baataawwataa fi of kennanii wajjin gara laphee kootti seeni. Yaa haadha koo durboo Maariyaam daa'imman qulqullaa'oo Heroodsi fixe wajjin gara laphee kootti seeni. Yaa deessu Waaqayyoo yaa haadha beenyaa isa nuuf ta'e yaa haadha ifaa jedhee yommuu si kadhadhu garaa natti hin jabaatini. Laphee koo keessa seeni hojii hafuura qulqulluu akkan hojjedhu na taasisi. Ameen. Naaf haa ta'u naaf haa raawwatamu. Yaa abbaa keenya ho'i samiirra kan jiraattu maqaan kee haa qulqullaa'u mootummaan kee haa dhufu jaalalli kee samiirratti akkuma ta'e akkasuma lafarratti haa ta'u. Buddeena keenya har'aaf nuuf kenni akka keenya nu dhiisinutis kan nu yakkaniif akkuma dhiisnu qorumsatti nu galchi namaarraa nu oolchi malee mootummaan kan keeti oomnis galannis bara baraan amiin. Nagaa argamaa Gabreeli qulqulluutiin yaa giftii keenya durboo Maariyaam nagaa siin jenna. Yaada keetiin durboodha foon keetiinis dubaroodha yaada Waaqayyo sammuu siif galanni haa ta'u. Ati dubartoota keessaa kan eebbifamte firiin garaa keetiis kan eebbifamedha kennaan kan guutamte gammadi. Waaqayyo si wajjin jira jaalatamaa ilma kee gooftaa keenya fayyisaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos irraa dhiifama nuuf kadhadhu cubbuu keenya hundumaa akka nu dhiisuuf hanga bara baraatti amiin. Barreeffama kadhannaa kanaa salphaatti jechuudha kan argachuu dandeessan kunoo bakka nama tuqe kana jechuudha hin tuqxanii. Isaan booddee jechuudha teelegiraamii koo tuqaa seenaa bakka jedhu kana hin tuqxanii. Iimoodhaan kan barbaaddan immoo iimoo bakka jedhu kana jechuudha hin tuqxan jechuudha. Isaan booddee jechuudha lachuu keessaa yoo argachuu dandeessu.